Abdiin laalla bana dhuguu hin dhiifne abdiin. Lubbuyyee. Salaam alaikum. Mucattii yaadaallitti. Wallaahi lazi. Jaalala qabeera dhuguma ta'uu nooti. Wanni jedhan sun dhugaa ta'uu nooti. Arafoo. لا اله قول مويه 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 ما عرب واي صغير وان بيس هذا صغير ايوه صغير هاف لتر اوكي جيب كم يعني توتال اوكي مع مويه ايوه بدون ماي ولا ما فيك مايه. كامل اوكي تيك هذا 2 دينار معايا معايا 1 دينار معه. أه كامل كم توتال اوكي لا جيب ماي اوكي ما ندبت ture. Haasawaa jirtan jechuudha. Laa akka malee serious illee taateerta maali? Meeshaa kanallee ol Laa guuru. haasawaa jirtan. Haadha manaa nama gaarii lubbiyyee too ana haa bareedu. Heerumte moo maal maal ani waan hin kun naa galaan jiru. Ijoollee koomentii afur moo sadii arge koomentii akkasii. Haadha manaa nama gaarii jedhan yeroo baay'ee. Maal inni? Akkasii Maali wanni kun? Isinitti isinitti haa tolu anni amma fuudhaa heerumaa fi jaalalaa haasawuutu na jibbisiisa zabana kana maal isa? Wallaahi. Heerumaa. Wallaahi laaziim fatii. Maasha Allah jijjiiramni dhufe bas. Wallaahi billaahi. Jijjiiramni dhufuu caalaa nan feesisa. Nan وين feesisa. صغير ما في هذا يا اخي نص ما في اوكي نص خلاص خلاص نوف Afaan Arabii. ربي نص ثاني يلا حطه يا حبيبي حطه حطه جوا ابغى نص ما في هذا هذا كبير Maarree maati karaa kana qabannaan karaa sirrii qabattee miree maashaallah aleek rabbi irra si haa bulchu. في meeshaa Amiin. Ha? meeshaa duubatti guuratan هذا Akkin jee أصدق يا مكينة ani gaa guddinuma kee fedhaame jijjiiruma kee fedhaame rabbi si haa Galatoomi jijjiiru. galatoomi. Waa dhagaalle beektaa miidiyaa kanarra wanni miidiyaa kun nama hin dhokatu Maammadoon kun Borsaatuu fi Baaba. Mombaasii fi Nooyiraabii fi Inni ni qallada bareeda. Hin qalladaan. Ha? Hin qallada hin taphadha. Ha? أسين بانا Hin qalladaa hin taphadhaa. Natti hin fakkaanne jechaan siireesii ta'anii ijoolleen sheerii naggootii waan akkanaa eegaltee Arafaati. Ani obboleettiin tiyya yoo amma sa'a kanatti waan akkanaa eegalte natti illee hin tolu yoo eegalte illee ni jaaladhaaf jedheetuma. Yaa wallaahi fati dhugaa rabbii dubbachuuf ani hin jaaladhu. Yaani yeroo takka takka No, kofalanii yeroo takka taphachuun takka waan jedhan jiru. Haasawa isin haasoftantu yeroo takka takkaa miti boonaa ta'e bishaan sana. Haasawa siireesii haasoftan. Haasawni isin Bishaan haasoftan mi'aawu mi'aawu. wallahi Wallahi lazim. haasawa noormaalii natti hin Hin qorru fakkaatu. noo. Laa roormaanii jechuun roormaanii wanti haasofne takka hin jiru akkasiin siin jedhaa hin badinii. Atilleen nuti yaanii dhiirtiin of haariyaa miti heerumni haariyaa miti heerumni jechuun yoo rabbiin siin fadhe siin siin taru siin dabru san waan ta'eef nuti beeleerumaatillee hin qabnu. Ee akkana wallahi wallahi. Chaarjiin gata. Maa hinaaftaree obboleettii keetii? Inni hinaafne gaa. Kumee achi xiqqoo Obboleettii kiyya maaliif hinaafaan? Kumee xiqqoo darsi qabiibi. Gammachuun isii gammachuu kiyya. Jechaan sa'aatii isaatii miti isiin illee hin beekti. Akkanumaaf jechaaf. Malee heerumni heerumni birqiidha ree. Kofanii sanbee. Lubbuyyeen kafeetu. Birqiidha birqii miti wallaahi lubbuyyeen kafeeti an barakaktee itti heerumuu dandeessi. Jilbiifate. Ani Jilbiifate. fadhu yeruma kana booda dhiirumaan hin feessu ani amma sareen osoo beektu hubaa wajjin malee jetti Oromoon malee warra dhiirumaan hin feessu. Goone akkasillee hin jedhamu gaa dhiira malee akkami jiraata namni haara yoo dubbanne dhugaa yoo dubbanne Yoo si namni nama malee hin barbaachise jiraatu. dhaggeeffadhu. Yoo si barbaachise ati jiraachuu dandeessa. Ati fadhiidhaan harafu. Hin aarini hin aarini jechuun dhiira malee jechuun amma yoo jenne dhugaa yoo dubbanne jiruun dhiira malee hin jirtu beekta dhugaa walii mooyya. San akkasii san akkasii ati fadhiidhaan harafu. Kan jiraachuu hin dandeenye illee jiruu isaa jiraatu. Dhaga'atta? Ta'uu dhiiruu laakki jiruun dhiira malee hin jirtu amma nuti amma jiruu shamara malee hin jiraannu. Arrabbii kiyyaa na jiraachisa. Kana oofta rabbii keessa jiraachisaa rabbi sababu jedha laal sababa rabbi karaa irra ciisaa rabbi rabbi wal jedha ammaan. Sababa yoo ta'e jiruu tiyyaa Araboo. obsadha malee An amma ispaaltii kanarra gadi ba'e ispaaltii kanarra ciisee rabbi rabbi yoo jedhe bar hin ta'u bar sababa fedha rabbi yoo kadhattu bar daladdee kadhattaa bar. Ha? Beeka fati bikkaan bikkaan rabbii kiyya bikkaan dhiira buufadhu san iddoo iddoo bakka dhiiraa san iddoo waan hin buufadhu waan hin abdadhee waan hin karoorfadhee jiru dhiira nan feesisan. Dhiirti sin dabartu. Kana ooftam. Maa akkana akkana hunda wanni jechuun kunillee sirrii miti. Dhiirri namni dhiira malee. Maal jechuun amma ati dardara singiliidha. Heerumni siif birqiidha malee anaaf birqii miti. Maa ati dardaraa miti isa? Ee. Yee? Sirrii xaabiyaa si harkaa qalaqqalam. Dardaraa miti. Normaan no xaabiyaan maa qalaqqalamti? Sareen osoo Maa ati beektuu dardaraa wajjin. miti? Nuti Qombiin na nyaatti biyyee ashlam. Ati dardaraa miti edda haqa ammaa. Yaa? Ee? Ee masal banni Oromoo ta'a. Kootti mee qombii ashlamoo seeniyatti maal kolfitu? Akkana na sobdi. Akkasii Oye, waan ta'eef deebii naa deebisi. salaam alaikum nagaan bul. Dardara jechuun Salaam maal? alaikum. Dardara jechaan inni anamma singiliidha. Haga silaa hin fuune fuudhuuf karoorsadhaara fuulduratti. Atillee Ani akkasuma. singiliidha. Eh? Akkasuma akkasuma. Maarri nu haarawaa miti waan jettu kana waan laayifii wayii nama qabu wayii akkas. Laa nuuf haaraa miti jechuun birkii miti heeruma jechuun yeroon taas kennanii deemti. Dhiira yoo ati dalagdee of fakkaattee nama jaalachuun duratti of jaaladhu. Gaafa ati of jaalattee jijjiirama tokko jireenya mataa keetii dhuunfaa gad dhaabbattee abbaa feete fiduu dandeessa. So waan ta'eef yeroo kanatti dhiira nu feesisu nuti. Haay! Ee kasoongoo yee sirrii ofaan jirtu batakka. Wallaahi sirriidha fatii maaliif ka jettoo ta'e ol kaatee nama tokko niin jaalladha dura jiruun tiyya tun akkamii akkaataan kiyya kun akkamii an akkam keessaa jira of laaltee ofitti of deebitee of jaalattee erga of jaalattee nama mataa keetii jireenya dhuunfaa akka uummatte booda komaandara miti komishinara fiduu dandeessa. Mee kamiin jee? Sun jaalala miti kaa bituudha malee. Isan bittu kaa. Yoo ati of taate amma fakkeenyaaf jireenya mataa keetii kophaa jireenya Maal gaafa dhuunfaa duraa keetii wallachuu wal bira oofatanii maaliif maal wal jala oofan maa naan jetta reera. laa hin jiru wanti Ana maa kasaa. ana dogongorsi ana na dogongorsiistee ofii biizinasa dalagattaa lubbuyyee. Fakkii na dhaga'i. Maal Gaafa salaam ofitti alaikum salaam alaikum salaam alaikum salaam alaikum salaam alaikum. Waalaikum salaam. Milkii kana Waalaikum darbaa. salaam. Ana na dalaysiistee ofii biizinasa ana gara biizinasaatti gara jaalalaa fi intinitti na bobbaastee ofii biizinasa dalagattaa. Dubaa maal jechuun ati jaarsa namaati maal taate sila maal taateef? Amma anaan akka jaaladhee jaalala bira deemu na godhaa ofii keetii biizinasatti seenuun kun of maal jechuu? Nama fedhuu yoo jettu kanaat akkamitti? Anaan anaan Fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf already anaafiti akka nama takkaatti saahiba hiriyyaadha. Waan jiru dagalee qabnee wal cinaa dhaabbannee wajji deemuu dandeenya. Nama jiruu fi jireenya keetiif siif ta'u atis kaayachuu dandeessa. Of ta'uu qabda bakka. Jireenya kana keessatti gaafa of taatee ibaadaa kee gootee rabbii kee yaadattee jireenya anamma wallaahi dhiira yaaduu dhiseetiin jira akiraa kiyyaa fi duniyaa tiyya malee. Maashaallah. Maashaallah aleek. Maashaallah aleek. Maashaallah aleek. Gaafa ati of taatee nama tokko ol kaatee siin jaaladha wuuu jettee maraachuu fi caala ati of jaaladhu. Ati of jaaladhu jechuun kiyya waan biraatii miti. Of jibbuu kiyya osoo hin tahin ati of jaaladhu gizee siin jedhu of taatee akkaataa kiyya kun akka maal keessaan jira jettee gaafa of taate laal tiyyaanii fi teenyaan adda jettee Oromoon. Tiyyaanii fi teenyaan adda gaafa of taate jechuun abbaa fedhe fiduu dandeessa. Abbaa fedhe fiduu dandeessa siin jee ammas qabeenyaan isa bituu caalaa gaafa of taatee haajaa namaa dhabdee akiraa teetii fi duniyaa teetii fi yaaddooyte abbaan fedhe asoo hin maraxanne inni si maraxachuuf yaadii godhaa jechuudha. Maashaallah aleek. Ee kana of. Waan Ee. ta'eef hin qabnu abbaan fedhe yoo si fuudhe abbaan fedhe yoo si jaalate abbaan fedhe wallaahi rabbitu na harka haajaan qabu kan si galee ani kaayyoon kiyya muraanni kiyya bikkaa yaade gahuudha malee abbaan fedhe si fuudhe jinniin fuudhe insiin fuudhe waan takka fuudhaa fi heeruma jechuun itti dhaqqabatta. Duniyaan abu asriiti yoo fedhe. Hawwe. Waan Wanti cufti yeroo ajaa'ibaati. Waan ajaa'ibaati. Sadarkaa qaba gizee siin jedhu dhiira jechuun duwwaadha. Dhiiraa fi dubartiin Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam wal Dhiira jechuun fuudhanii maalidha? Sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam fuudhee tumaadhalee jecha kana. Dhiira jechaan maalidha? Dhiiraa fi dubartiin wajjiif uumamtee Ah, wajji jiraatti Continue. bareeddii siin jedhe. Yaani Okay, okay. dhalaan dhiira dhaba jiraachuu hin dandeessu dhiirtiinis Dhadhaa dhaba jiraachuu hin dandeessu. Gin wajji bareeddi jiraachuu sanii maal si feesisa itti yaaduu si feesisa. Itti yaaduun kiyya sirra beekumsa qabaadhee osoo hin ta'in akkaataa mataa kiyyatiitti akkaataa arafaatitti jechuudha. Of ta'i bakka of jaaladhu akkamii kaayyoon kun akkamii. Si galee nama tokko akkanuma akkaatee siin jaaladhaa dura ati of jaaladhu nama san yoo magaalaa deemte amma jalbaaba kana gizeen laalee uffadhu natti taamoo natti hin ta'u jeetiin laalee uffadhe. Gaafa nama tokko ol kaatee siin jaaladha jette namni kun na baasu moo na hin baasu sadarkaa Xaabiyaan kee kun bar deemtee sirrima dhuftee akkana taate yeroo taxaamamtu kana naan Laa sanii miti dubbiin abbaa fedhi na caqase. Wallahi sirrii sitti haasuu jira fadhi. Jechaan sirrii haasofta bar sirrii haasoftee dhuftee yoo xamazzazamtu xaabiyaan amma sirrima jirta nama laalsi jalaa qabu jira bar. Macarrashaa irratti baalaansii isii kanatu. Accaraara siyaasaan mari'atu maal dubbiyee. Guute keessatti hanga feete qabeenya bal'aa qabaattus, hanga feete tujjaartus, hanga feete bareeddus duniyaan tun hanga xiqqaadha gaafa irraa galtu hin beektu. Hanga jiraannu beekna malee, hanga nyaannee dhugnu beekna malee, gaa hanga jiraannu hin beeknu. Duuti yaqiina guyyaan beeknu. Sanii jecha duniyaan tun aakiraa fi jireenya kiyya qofaan na ajjeesa malee ani waa'ee jaalalaatiif waa'ee dhiiraa jinni ijaan kalli wal dhiira jechuun ifiif si barbaadde ati of ta'e bakka. Kana Dhiirti oo guuttee kana bakka bakka naa taate booyi ah wayi si bira jira ree silaa silaa bar riyaala riyaala tana silaa kallacha irratti. Galatoon dhiira jechuun of bakka ati of ta'e. Akkana gaafa taate wanta akkasii dhaama bakka ati birqiidha nuu sitti ni mulaalatu beektuudha. Amma as biratti wannummaan wanni si himan illee hin jiru. Rabbi irra si haa jabeessu. Dhugaa sitti himuuf dhiironni nuti amma warri barbaannu wanni barbaannu atuu dubbattee jirta. Shamara ofiin nama jala fiigdee akkas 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 nuun jettu osoo hin taane shamara laal nuti duriyyee taanus nuti sirbinus nuti maal jennus bultiidhaaf shamarri nu barbaannu jireenyaaf shamarri nu barbaannu shamara mataa qaqqabattu shamara waa hundarra rabbii ofii jaalattu rabbii ofiititti amantu lamen hin miitu nama sii galee namni rabbitti amanu nama hin miidhu haga fedhe haga fedhe badaa yoo ta'e yoo sodaa rabbii ka qabu ilma namaa hin miidhu sii galee nama akkasii san feena nuti ati immoo san taate karaa sana irra jirta maashaallah namni xilaa gaaritti dhiyaate raaddi maal faana oolte dheeda baratti jedhanii akkuma sanii hiriyyaa gaarii ooluun nama gaarii faana ooluun waan gaarii nama barsiisa. Karaa gaarii irra jirta, waan bareedaa irra jirta. Kana si jabeessa. Yaada jabeessa. Gaafa ati rabbii kee yaadattee onneen teetu si jiitee jechuu of yaadattee gaafa nama ati ofii jaalattu dhabde rabbiin nama ofii isaatii jaalatu si fidaa jechuu yoo ati obsa qabaatte. Malee jaalala jaalala qalli wanni jaalaltee laal jaalaltee hin jirtu. Naatu siima. Wallaahi. Akkas illee hin Gaafa ati jedhin. Osoma qubna gadi illee haasofnu akkas illee hin jedhin hin jirti jaalalli. Jaalala akka Isi nu. jaalala hin jirti haa jennu hin jirti gilsitti jirti malee innatti hin jirtu. Gaafa ati ol kaatee nama tokko jaalattee rakkatee nama saniif ati nama saniif bakka yaanii wanta taate rabbiin dammoo nama ofii jaalatu sii kenna. Hundarra dooseen ta rabbiitii caalanii beektaami. Waan ta'eef bakka duniyaa tana laal qabadhu duniyaa qabadhuus laal duniyaa harka harka laal diin harka mirgaatiin duniyaa harka bitaatiin lachuu wal cinaa Maashallah aleek maashallah aleek muna dhuga warra koomentii hara lubbiyyeen gorsitu ajaa'ibaa taate laal bakka eegamtu san geettee jirti das nama jette akkana yoo nama gorsitu. Gaafa Soomaalee jiru an gaafa caffaru san ol ba'ee jechuu Ha namni narra caffarees hin jiru namni narra sirbees hin jiru gin duniyaan Abbaa. tun dhumtu. Dhumtu. Maaliif siin jedhe beektaa? Rabbiin kafurarrahiim. Kafurarrahiim gizeen siin jedhu ee bakka jiruu fi jireenya kee keessatti fadhi wallahi gaafa ati rabbii keetitti amantee rabbii keetitti amantee gizee siin jedhu namayyuu rabbitti amana geessaan gadi fageenya rabbii kee onnee qulqulluun itti boche nama namni qaqqabu rabbiitu ol qaba. Yoo ati nama nagayaa taate rabbii yoo ati Mashallah nama aleek. qulqulluu Isa kana argee ani gaa yooma ittiyyuu tagabbaruu baatte aayidiyaa fi yaada kan kee kana argee ani baay'ee takka gammada. Bakka sanuu yoo jiraachuu baadhe rabbi nu haa qajeelchu hunduma keenna. Ati akkas taatee haala akkanaa yaaduun kan kee moorzaan waan nama gammachiisu. Because hundummaan keennaa ni sirbinaa ni caffarra maalii jenna malee keessa keenya rabbi nu beeka. Onnee teenna bakka jirtu namni nuti jaalannu yoo nu gahe immoo gammachuun san caale hin jiru. Rabbi Maalirraa haa siin jedhe jabeessu. beektaa? Du'aa'iin haa Atilleen akka caffartu Akka caffarta kanatti itti fufi miti waan inni akkasii irraan jeen qaba. Already nama jechuun jiruu kee keessatti hin dogongorta. Erga dogongorte keessatti amma fakkeenyaaf fati yoo amma anaa feeti akka rabbiin beeknu yoo anaan amma fakkeenyaaf Maal dhiqamu? Maramu? Ah. gaafa fakkeenyaaf badii gaafa amma fakkeenyaaf badii asitti balleesse Ayyeessu. Ah. Gaafaan fakkeenyaaf badii sitti balleessee.